Nasridiin Nasridiin dheebonnee dheebuun nuun galchine, osoo lubbuun jirru nu Nasridiin. Galata keeysanaa kafaluu Rabbiin wal nu haa agarsiisu nu isin Nasriin. Umriis nuuf haa kennu, nun baasin addaani, takkaatuun gammanne nu galchi yaadaani. Jaarraa meeqa nurraan qoorree mimmaanii, hundinumaannaa kan takkaan fayyini. Dhibdee teenyaaf dawaa osoon harkatini, Rabbiin laalaa tanaan qabriin nuun galchini. Hin jirtu deebiini takka achi gallaani, yaa Rabbi gabrummaa tanaan nuun galchini. Hayyee, bismillah, alhamdulillah, assalaatu wassalaamu ala rasuulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man waalaa wa ba'd. Ikhwaani alkiraam, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Daawwattoota TV Nuural Hudaa hunduma keessanuu, kan dhiiraa, kan dubartoota, kan fagoo fi dhiyoo jirtan, kan keessaa fi ala jirtan, hunda keessanuu bakka jirtanitti nageenya Rabbi isin irratti haa jiraatu jecha. Obboleeyyan keenya, alhamdulillahi rabbil aalamiin, faaruun tan Rabbii keenyaati, kan ji'a kabajamaa, ji'a ulfaataa, ji'a guddaa, ji'a keessa hulaan ibiddaa cufamtu, kan keessatti hulaan jannataa banamtu, kan keessa sheeyxaanni gurguddaan hundi hidhamu, ji'a kanaan kan nu ga'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa galanni kasaati. Rabbii keenya faarfannaa, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Irra deddeebinee alhamdulillahi thumma alhamdulillah. Warreen bara dheengaddaa wajjin soomana kana soomanne, warreen bara dheengaddaa baay'atan wajjin simannee qeeballee akka ajaa'ibaa wajji gaggeessine, ka wajjin taraawwee salaataa turre, hedduu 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 tokkootu nu biraa addunyaa irraa karaa akhiraadhaa godaane. Kara ganda deebiin irraa eega dhaqan hin jirree sanitti nu biraa boqote. Nuti immoo Rabbiin subhaana wa ta'aalaa carraa nuu kanne, arra waliin nu deebisee baatii tana akka qooda irraa fudhannu nu godhuu Rabbii keenyaatiif alhamdulillahi rabbil aalamiin, galanni kan Rabbii keenyaati. Nama hedduudha kan bara dheengaddaa wajjin jirru kaarra hin jirre, keessaahuu Oromiyaa keessatti warreen gartee qadaa osoo hin tahin qadaraan lubbuun isaanii baatee nama kumaatama jechuu lakkaa'anii fixuun ni ulfaata. Duba Rabbiin subhaana wa ta'aalaa nuti biyyarraa illee kan baqannees, ka biyya jirruus du'a gartee dheeysaniitis jalaan bahan ta'aniifis wanni ta'an takka illeen hin jirtu. Rabbiin subhaana wa ta'aalaa bakkuma fedhettuu tiisee lubbuu teenya irraan ga'uu isaatiif irra deddeebinee Rabbii keenya faarfanna, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Baatiin tun baatii akkaan darajaa qabdu, baatii kan kabajaa qabdu, baatii keeysatti toltuun duratti daleynu, xiqqoon gartee sunnaan duratti daleynu waajiba yeroo biraatii wajjin wal qixxooytee kan nuuf arkamtuudha. Baatii sunnaan isii keessa salaannu waajiba yeroo biraatii wajjin wal qixxooytu baatii akkasiiti. Baatiin tun baatii laaftuudha miti. Kanaaf warri darajaa isii beekan baatii 6 guutuu "Allahumma taqabbal minna anna Ramadaan, yaa Rabbi Ramadaana dabre nurraa qeebali" janiiti kadhatan baatii 6. Baatii jahan hafteef ammoo "Allahumma ballighnaa Ramadaan, yaa Rabbi Ramadaana ittiin nu geeyjanii" baatii 6 guutuu kadhatan jechuudha. Obboleeyyan kiyya, alhamdulillahi rabbil aalamiin, keessummaa ajaa'ibaan nu dhufe, keessummaa akkaan guddoo tan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam sahabota isaanii ittiin gammachiisuu turan. Baatii guddootu isinit dhufe, baatii ka'ee sheeyxaanni hidhamu, ta jannanni banamu, tan gartee keessatti ulaan jannataa hundi banamtu, baatii rahmataa, baatii araaramaa, baatii tawbaa, baatii nasriidha, tan muslimni nasrii adda addaa keessatti goonfachuu turan. Lola akka Badriifaa irraa, lola Badriifaa baatii tana keessa dabran, fatii Makkaa, loloota hedduudhaatu baatii Ramadaanaa keessa gaggeeffame, islaamii nasrii adda addaa irratti goonfachuu turan jechuudha. Baatiin tun guutumaa guututtuu baatii muslimaaf akkaan gammachuuti, baatii rahaadhaa. Nuti ikkitti beeknutti baatii tana qeebaluudhaaf waan adda addaa gartee nyaataa fi dhugaatii irraa qopheeffachuu, mana hanga dandeenye, ka danda'u qalama godhu, kan dandeenye, ka baadiyyaa keessa jiru biyyeen adiin ni jirtiimi, baraasaa dibanii waan akkasiitiin qeebaluu, hanga dandeenyu mana firraa ibsine, faanusallee yoo kun waa jajjee gartee haree bitannee, ka gartee soolaara bitachuu danda'us, bakka diriiniin jirre soolaara bitatee baatii tana gartee firraa faa godhee shaajee akkasi qeebalee, waan fedhe nyaatee, waan fedhe dhugee, waan fedhe dhageeffatee jiraachuu kana beekna. Walaakin baatiin tun baatii akkaan qaaliiti, tan daqiiqaa tokko bilaashii keessatti dabarsuun akkaan nama goddaatu. Baatii tana keessa Quraana qara'uu qabna. Obboleeyyan kiyya, ammaan akka mataa kiyyaatti warra nashiidaa baasee soomana kana gartee Quraana qara'uu irraa, zikrii irraa, waa dhageeffachuu irraa isin shaakalu irraa tokko. Walaakin akkasumaa wajjin akka baatii Ramadaanaa tana osoo nashiidaa nuti baafne dhageeffattanii daqiiqaan tokko isin irraa dabru hin jaaladhu. An akka mataa kiyyaatti baatii tana waa baasuullee hin jaaladhu. Hedduu isiniin na dirqee akkaan baasu waan godha malee baasuullee hin jaaladhu. Maaliif jennaan, baatiin tun baatii qaaliidha. Anaa fi isiniifis baatii tana nuu ga'u Rabbii keenyaatiif carraa guddaadha. Carraa Rabbiin nuu kanne kana waa dhageeffachuu irra fixuu hin qabnu. Halkanii guyyaa sa'a 24 teenyee dibbee gartee manzuumaa dibbeetii fi nashiidaalee garaagaraa tiyyarraa taakkachi kana dhageeffachuudhatti baay'ee tana dabarsuun haazaa mimmaa laa yajuuzu wa mimmaa laa yanbaqii an kulli muslimin wa muslima. Nama islaamaa kan dhiiraa ka dubartii irraayis kun waan hin malleedha. Maaliif jennaan, yeroon tun yeroo qaaliidha Rabbiin nuu kanne. Daqiiqaa takka gartee nuu subhaanallah, alhamdulillah, Allahu akbar juu nurraa kutu qaba. Nuu Quraana Rabbii keenyaa fudhatee banatee dhageeffatu nurraa dabru qaba. Qur'aana Rabbii keenyaa haa banannu, zikrii haa banannu, kheyrii haa baay'ifnu, sadaqaa haa baay'ifnu, nama walitti aarreen dhiifama wal gaafannu. Hulaan ibiddaa, sheeyxaanni, jarri lachuu hidhaa seenanii jiraniimii? Nulleen gartee waan ibaadaa irraa nu shaakalu hunda firraa hidhuu qabna. Akka biyya teenyaatti raadoona kan cabee jirullee baay'atan ni tolchan magaalaa geessanii. Kan gartee bitachuu danda'u akka ajaa'ibaa jiiphaas bitatee baatii tana gartee ka manzuumaa irra kaatee dimdim godhuu fi ka nashiidaa irra kaatee hiraariin an gartee asii gati raaroo kana dhageeffatu jidduu kawuma akkanaa kanaan dabarsuu jira. Obboleeyyan Rabbii tanaan hin dabarsinaa baatii tana. Nullee hin dileessinaa, nu warra waa baasu kanallee nun dileessinaa. Sababaa waan nuti baafnu dhageeffachuutiin yoo Qur'aana irraa shaakalamtan, sababaa waan nuti baafnu dhageeffachuutiin yoo zikrii irraa shaakalamtan, yoo gartee zikrii Rabbii irraa, ibaadaa Rabbii irraa kan shaakalamtan taate, nulleen osoo kheyrii yaanneennu balaa addaa keessa bu'u jirra. Irraa if qusachuun nu barbaachisa. Yoo gartee haalli kun katti fufu taate jijiiruun nu barbaachisa yeroo tana. Kanaaf gabroota Rabbii, baatiin baatii waa dhageeffachuudhaan dabarsanii miti, baatiin baatii raadoona cabe tolfatanii miti, baatii gartee qalbii xurooyte keessatti xaragatan malee baatii mana keessatti xaragatanii miti. Mana hin xaragattinaa isiniin jechutti hin jiru, xaragadhaa. Mana keessan tolfadhaa, Rabbiin bareedaadha, waan babbareeddu jaalata. Mana shaa godhadhaa, uffataas bareedaa bitadhaa, jaartiifis bitaa, ijoollees uwwisaa. Kun waan takka illee rakkoo hin qabu. Walaakin hanga qaama gubbaa kanaaf yaaddoynu caalaa qalbii teenya yaadda'uu qabna. Hanga addunyaadhaaf yaaddoynu caalaa aakhiraan nu yaachisuudha qabdi. Akkasii inshaa Allahu ta'aalaa, khayrul kalaami maa qalla wa dalla jenna. Irra caalaan dubbii tan gabaabbattee galma geessee jenna. Dubbiin dheeratteefis harretti hin fe'amtu, xiqqaatteefis galma hin hanqattu, tanuma ta galma geessu Rabbi nuuf haa godhu. Akkasii gabraa fi uleen gabaabduu wayyaadha jenna. Gabraa fi dubbii jeni. Gabrii gaggabaabaa fi dubbiilleen gabaabduu wayya jeni. Hayyee, inshaa Allah asuma dhaabnee, Rabbiin keenya fedhe yeroo biraa deebinee wal agarra. Baay'ee tana bilaashitti qisaasuu hin qabnu. Bu'aa irraa haa buufannu inni isiniin jaa. Ana ka isinii himuu fi isiniis hunda keenyaahu warra baatiin tun baatii milkii, baatii nasrii, baatii injifannoo, baatii bilisummaa, tan walabummaa, ta waan dur dhabe hunda keessatti arkatu, baatii akkasii Rabbi nuuf haa taasisu. Umrii dheertuun isiniif hawwa. Ramadaanni ramadaana kheyrii, kan bilisummaa, kan walabummaa, kan jannatatti arkannu, ka gabrummaa jalaa itti baanee ibidda jalaa isitti baanu Rabbi nuuf haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ila liqaa.